Dura dursoo suuran tun suuratu takaasur je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isi'ii 8. Lakkooysi isi'ii 102. Isiin eega suuraa kowsarii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni qaraati'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alhaakumu takaasuru. Heddomminaan walitti dhaaddatuun isin dagee jira. Dhiira hedduu qabaatu'uun addunyaa tanarratti walitti dhaaddatuun isin tabsiiftee, waan aakhira'aa dalagu'urraa isin daydee, hammeenya yookaa qixaaxa addunya'aan dhaaddatuun qabu beekhuu dhabdan. Hattaa zurtumul maqaabira. Hanga duutanii qabri'itti awwaalamtanii qixaaxa san beeytanitti. Takkaa hanga waan qabdaniin walitti dhaaddatuu keessa qabroota dhayxanii, warra qabrii jiruun walitti dhaaddattanitti. Nama akka abaluu kana, nama akka abaluu kanaa qabdanii, kan akka abaluu kanaa qabdanii waliin jettanii. Kallaa, haala kana lakkisaa irraa deebi'aa. Sawfa ta'lamuun, ammoo yoo deebi'uu diddanii addunya'aan takkaa addunyaan isin daydee aakhiraa isin irraanfachiifte, badii addunya'aan walitti dhaaddatuun qabdu, hoggaa du'aa kaatanii ruuhin yookaa lubbuun isin keessaa bay'utti jirtu argu'uuf jiraattan. Summa kallaa sawfa ta'lamuun. Ammallee isiniifan itti deebi'a. Dalagaa addunya'aan dhaaddatu'uu tan dhiisaa. Yoo dhiisuu baattan qixaaxa dalagaan teessan qabdu hoggaa qabrii seentan beekhu'uuf teessan. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin. Lakkisaa, dalagaa hamtuu tana dhiisaa. Odoo hammeenya addunya'aan walitti dhaaddatuun qabdu dhuga'aan beeytanii silaa dalaguu dhiisii ittin dhiyaattan. Ammoo yoo diddanii dalaydan isiniifan khakhadhaa latarawunnal jahiim, guyyaa qiyaama'aa ibidda isin gubu'uu deemu ija teessaniin argu'uu jiraattan. Thumma latarawunnahaa aynal yaqiin. Duuba eegasii matuma jahannam yookaa ibidda azaabaa san itti gubattanii dhandhamtanii laalaa isaa agartan. Thumma latus'alunna yawma'idhin. Guyyaa qiyaama'aa bakka Rabbiin dalagaa addunya'arratti dalaganirraa itti nama gaafatutti gaafii jabduu gaafatamtan. Anin na'iim, ni'maa Rabbiin isinii kenne hundarraa, waan nyaattanii dhuydanirraa, horii keessanirraa, maalitti baaftan je'ee, umrii teessanirraa maalitti fixxan je'ee, ija isinii kennerraa maalin laaltan je'ee, gurra isinii kennerraa maalin dhaggeeffattan je'ee, onne'en isinii kennerraa maalin yaaddan je'ee, arraban isinii kenne maalin dubbattan je'ee, waan isinii kenne mararraa isin gaafatee, keessattuu bishaan qabbanaayaa hoggaa dheebottan dhuydan. Duuba namni gaafin akkanaa duuba jirtu, kan azaabni akkasii dura jiru, akkamiin. Addunyaa tanaa gatii godhee dagameenii aakhiraa irraanfata. Namni qananii hedduu Rabbiin isaa kenne laalee argu akkamiin itti kafara? Namni bishaan qabbanaayaa hoggaa dheebote Rabbiin isaa uumee dhugu akkamiin nama isa uumee bishaan san isaa uume Rabbii guddaa irraanfata? Takkaa mukaan takkaa namaan waaqa je'ee Rabbii.